hojjaa baga ayyaana kanaan rabbi nu gahe biyyi keenya biyya nagaa ta'u barri kun barra nagaa nu ulfaataa ta'u gadaadhaa biyya nagawa ta'u biyya jaarsaa nagawa ta'u biyya jaartiidhaa nagawa ta'u xinnaan guddaadhaa nagawu nuuf kolcha waaqayyoo nagaadhaan nu bilchee nagaadhaan nu oolchu aadaatti nuuf nuufa ta'u aadaatti hin salphanne aadaatti hin qaanofne nuufa ta'u aadaa xinnaan itti bareetti guddatu nuufa ta'u aadaa guddaan ittiin hojjetee darbu nuufa ta'u waaqayyo nun xinneessin. Itti gaafatamaa waajjira paartii aanaa keenyaa obbo Kaddanuu kabajamaa itti aanaa bulchaa keenyaa obbo Bayyee Bantii akkasumas kabajamtuu itti gaafatamtuu waajjira aadaa fi turizimii aanaa keenyaa aadde Zabiibaa Ibraahim akkasumas kabajamtoota kaabinoota aanaa keenyaa akkasumas kabajamtoota jaarsolii biyyaatiif abbootii gadaa uummata ganda keenyaa ayyaana guyyaa har'aa akka sadarkaa ganda keenyaatti ayyaana turizimii kabajamu irratti kan argamtan baga nagaan dhuftanii baga gammaddan jechuun barbaada. Kanaaf akka ganda keenyaatti yemmuu qaban gamoo seena qabeessa obbo Hayilamaariyaam dhimma isaatiin hojjetan jaarraa dheeraa yookaan jaarraa kan ta'e kan daawwannaa isaatii nyaata aadaa ganda keenya keessatti uummati ganda keenyaatti fayyadamuun wal qabatee seenaan aadaa akka ganda keenyaatti hunda isaa beeksisuudhaan yommuu ta'u. Waajjira paartii badhaadhinaa kabajamtoota abbootii gadaa kabajamtoota hoggantoota asitti argamtanii kabajamtoota hawaasa ganda kanaaf ayyaana turizimii akka aanaa keenyaatti kan kabajamu ganda Seembanoo irratti immoo yeroo 14ffaadhaaf ganda kana keessatti yeroo kabajnu yeroo ta'u akka Itoophiyaatti kan nu kabajnu yeroo 42ffaadha akka Oromiyaatti immoo yeroo 38ffaadha akka godina keenyaatti yeroo 18ffaadha akka aanaa keenyaatti immoo yeroo 14ffaaf ganda Seembanootti kan kabajnu ta'uu isaas beeksisuun barbaada. Kabajni ayyaana turizimii bakka hawwata turizimii aanaa keenya keessa jiru beeksisuu seenaa ganda kana keessa jiru nyaata aadaa ganda kana keessa jiru beeksisuuf guyyaa har'a kanatti kabajaa jiru ta'uu isaa. Itti gaafatamtoota waajjira aanaa keenyaa kabajamtoota abbootii gadaa kabajamtoota kutaalee hawaasaa ganda Seembanoo guyyaa har'aa akkuma beekamu guyyaa turizimii addunyaa jedhamee iddoo kanatti gaggeessinuu fi waan itti argamtanii fi baay'ee galatoomaa isiniin jenna. Yeroo kabajanu akka naannoo keenyaatti yeroo 34ffaa akka aanaa keenyaatti yeroo 14ffaa gaafa kabajnu bakka ganda Seembanoo jedhamutti yeroo kabajannu kun seenaa keessaa isa jalqabaa jechuun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf turizimii gaafa jennu akka Oromiyaatti Oromiyaan turizimii bal'aa qabdi. Iddoowwan hawwata turizimii ta'an namtolcheedhaanis uumamaanis iddoo adda addaatti bakkawwan turizimii adda addaa qabdi jechuudha. Ifaa miti jechuudha. Amma garuu akka mootummaatti karoora waggaa 10 keessa galchuudhaan iddoon turizimii naannoo Oromiyaa keessa jiru madda galii ta'uudhaa qaba. Madda galii ta'uudhaaf immoo hawaasi naannoo isaa kan jiru turizimii naannoo isaa jiru iddoo hawwataa ta'e jalqaba ofii beekee erga beekee booddee kunuunsee isa kunuunse sana immoo hawwataa godhee hawwata argatee booddee immoo madda galii aanaa sanaa madda galii naannoo Oromiyaa akka ta'uu fi mootummaan karoora keessa galchee kan jiru ta'uu jechuudha. Kun kitaaba qoloo jedhama kan abbootiin keenya yookaan harmootiin keenya yeroo abbootiin keenya hojiidha kan karaa fagoo deeman qopheessanii buna irratti danfisanii eeganudha. Kun immoo maraa jedhama. Yeroo boqqolloon isheetii kan falfalamee daakamee hojjetama. Kiijoon bifa kanaan hojjetama.
kun immoo falfalamee amma daakamee amma hojjetamu. Achuma mul'ata. Nemo boqqolloo waadii cabsanii amma waadanudha. Nemo cabsanii amma seelanudha. Boqqolloo Masadi. Jedhama biddeena toshanii walitti gombifamee dhadhaadhaaf qocqocaan irra dibamee itti fayyadamna. Kun immoo luqqisee jedhama. Abbootiin yeroo karaa fagoo deemanuu dubartoonni daakanii qopheessanii bukaayee fudhatanii deemama. Kun biddeena ho'aa biddeena boqqolloo isheetii walitti gombisnee qursii bunaa godhanna yookaanis immoo ollaa keenya ittiin wal gaafanna. kun immoo luqqisee kan baalaan maranii tolchanidha. Boqqolloo irraa jechuudha. Kanarraa kun marqaa harkisoo kan jedhamu. erga ka'e booddee erga inni bukaa'ee daakanii qoqaa isaa jalaa naqanii kan ittiin nyaatamudha. Kun tokko fakkaatee kun immoo qocqocaa jedhama. Barbareerraa kan qophaa'udha. Kun shorbaa boqqolloo isheetiiti kan aadaa jechuudha. Boqqolloo xobbee daaknee dhimbiifnee dhadhaadhaa fi sukkaaraan hojjetannee itti fayyadamnudha. Qallabaaf isa ta'a. Unos as gochuu kan hojjetamudha kun boqqolloodha jechuudha. Boqqolloo irraa daakamee hojjetama kun jechuudha. Ittiin aannaniin kan nyaatamu. Kun immoo nyaata haccoote nyaata aadaa haccooteedha kun immoo nyaata aadaa kan jedhamudha. Haccoote irraa hojjetama. Kun aannan itittuu yookaan urgoo marqaa kanaan kan nyaatamudha. kun farsoo shorbaadha. Kan naannirraa hojjetamudha. Kan naannirraa hojjetamee alaabaa warraa keenya galanii duugsinee kenninaan kanaadhaanni. Kun immoo farsoo geeshoo itti naqamee hojjetamedha. Geeshoo irraa kan hojjetamedha. Hojiin garagalchaa jedhamu tolfannee farsoo kana qopheeffannee waldaa keenya waamnee ittiin waliin jiraachuudha.
kabaja guyyaa turizimii kana keessatti qabeenyaalee aadaa uumamaa kanneen qilleeyyaa ta'anii fi qabatamoo ta'an kan itti yaadannudha. Isaan keessaa immoo hambaa aadaa fi namtolchee kan ta'e gamoo Hayilmaaram kana Obbuqqeetti agarra. Gamoo kana dura seenaan nama kanaa maal ture yoo jenne obbo Hayilmaaram Fayyisaa bara tilmaamaan 1892 naannoo Hirikoo gootta akka isaan dhalatan warra Maaruuraa akka isaan dhalatan seenaan nima jechuudha. Seenaa kana fagoodhaan finne hayyootuma ganda kanaa fayyadamne barreeffamootuma garaagaraa fayyadamne walitti qabanne jechuudha. Bara 2008 kan ta'u jechuudha. Waraana faashistii Xaaliyaaniiti jechuudha. Atse Minilik hanga maramitti ce'anii faashistii wajjin erga wal lolanii booda faashistii biyya kana keessaa baasanii gara giddu galeessaatti deebi'anii sababni isaa sababa beela hamaan biyya kana keessa tureef jechuudha. Yeroo sana sirni naftanyaa bu'uura gaarii argatee kan itti dagaage waan ta'eef hanga bara 1928 dhufaatii Xaaliyaaniitti sirna naftanyaatu dagaagaa ture jechuudha. Kana keessatti sirnoonni akka qoroo, sirnoonni baalabbaataa babal'ataa akka turan keessattuu kanneen akka gara Arsiitti, gara Harargeetti, gara Jimmaa, Iluu Baaboor, Wallaggaatti jechuudha. Yeroo kana Oromoon callisee sirna naftanyaa kan hin fudhanne bifa gurmaa'eenis bifa bittinnaa'eenis ofirraa kan faccisaa turedha. Egaa yeroo sana ittaansee Xaaliyaaniin bara 1928 hanga 33 biyya kana kan qabatte yoo ta'u Hayilmaaram Fayyisaa akka beekamaa qoroo ganda kanaa keessatti namoota gurmeessanii sochii faashistii ofirraa deebisaa akka turan daandii asii gara Aalgeetti ce'u kanarratti Xaaliyaaniitti karaa cufanii akka jamii karaa salphaan mo'amanu gochaa akka isaan turan daldala biyya keessattuu kan ganda seemmanuu kana cimsaa akka isaan turan seenaan ni ka'a jechuudha. Ilaalcha qaamaa yookaan ilaalluudhaan madaaluu kanarratti kan xumuramu ta'e ittaasuudhaan gaaffii afaanittan sin dabarsaa. Lakkoofsi tokkoffaan lakkoofsa gaaffii lakkoofsa tokko hanga 20 jira. Kana keessaa lakkoofsa waamtaa sii qabu.
Tole gaaffii sadaffaan akka jira uffata aadaa haara siqqee yookaan hawwan godinni keenya ittiin beekaman tokko maqaalee. Hawwan godina keenya uffata aadaa uffatan maal jedhama? Kan maal jedhaman? Uffanni aadaa waliigalaa maqaa qaba godina keenyatti. Marxoon kan warra Harari. Marxoon kan godina keenyaa miti maqaa qaba. Dubartoonni kan uffatan maal jedhama? Tole hin arganne. Okay. Tole. Gaafatamtuu lammaffaa gaaffii lakkoofsa lammaffaa. Lakkoofsi lammaffaan nyaataaf dhugaatii aadaa aanaa keenya keessatti beekaman keessaa sadiitu. Qoccoo maalsa? Hin arganne garuu. Fiijoo tokko. Sa'aatiin kee deemaa jira. Barqaa lama. Sadii keessaa lama argatteetta. Gaafatamtuun lammaffaan gaaffii kurnaffaa kan filatte shanoo maal jedhama? Maqaan kabajaa turaa bashanoo maal jedhama? Gaaffii lakkoofsa 8 gamoon ganda seemmanootti argamu maal jedhamee waamama? Kan biraa filadhati. Sirbi shamarran mana gurbaattis haa ta'u intalaan jedhan yookaan mana durbaattis haa ta'u isa fuudhuun jedhan maal jedhamu? Hin arganne. Marsaa jalqabaa xumurreerra. Gaaffii marsaa lammataa keessatti latiinsa qomoo biloo keessaa yoo xiqqaate 4 himii. Habbuu, Maaruu, Waayyuu, Basirii. Tole, itti aansee masaratii gaaffii lakkoofsa 1. Bakkeewwan hawwata tuuristii yookaan tuuristii poteenshaalii aanaa keenya keessatti beekaman keessaa 3 maqaalee. Maayini gandam. Kan biraa. Sa'aatiin sirraa deebi'eera. 3 keessaa 1 deebiste. Gaafatamtuun sadaffaan kooministiidha. Gaaffii lakkoofsa 12. Akka godina keenyaatti dirreen abbaa alangaa eessatti argama? Dirreen abbaa alangaa bakki seena qabeessi dirree abbaa alangaa jedhamee beekamu eessatti argama? Aanaasaa eeyyee. Godinni Lubbaa Booraati aanaan saayis. Okay. Hin arganne. Gaafatamtuun arfaffaan Leensee Daggafaati. Gaaffii saglaffaan. Okay. Kan sila gaafanne maqaan
kabajaa turaa bashannoo eenyu kan jedhu. Okay. Jiru. Ya. Akka godina keenyaatti fincaan guddaan akka Oromiyaatti akka biyyaatti beekamu maal jedhama isatti argamu? Aanaa ibsite. Soor. Aanaa. Mattuu. Warri sagalee keessan dhageessisan yoo kusattan. Soordiin jedhama bachuu. Turizimii addunyaa akka godina keenyaatti marsaa meeqaffaaf kabajama? Akka aanaa keenyaatti hin arganne eessatti argama? Iddoodha seena qabeessa. Bakkeen armameetti seenaa yookaan agarsiistuu seenaa ta'ee fi seenaa biloochuudha. Aanaa keenya keessatti argamu ganda kam keessatti argama? Maal jedhama maqaan isaa? Hin arganne. Sirba durbaa intalli heerumtu mana warra intala isaanii shamarran waliin sirbitu. Jara bultii heerumaatti maal jedhama? Sirbi durbi galgala yookaan jala bultii heerumtuutti shamarran akkasii wajjin sirbitu maal jedhama? Madaalli keenya guduunfineerra koreen warri tokko hanga sadaffaatti baatan hin fudhattu. Bu'uuruma kanaan Masarat Silashii sadaffaa bu'uuraan badhaasisee as baatee as barattu. Lammaffaa bu'uuraan shamarree Leensee Daggafaa qabxii 76.5 as bahee. Tokkoffaa bu'uuraan shamarree Leensee Mafqaaduu qabxii 77.3 bu'uuraan tokkoffaa baateetti haamileedhaan isuma daaga. Badhaasii wal dorgommii gaggeeffame kana fakkaata. Dhimma kanarratti qaamoleen argamtan hunda keessan haadholiin, abbootiin, bunaan shaarfaadhaan kan asitti argamtanii galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Ulfaataa ta'u, gadaadhaa biyya dhaga'oo ta'u, biyya jaarsaa dhaga'oo ta'u, biyya jaartiidhaa dhaga'oo ta'u, xinnaan guddaadhaa dhaga'u. Nuuf gocha Waaqayyoo nagaadhaan nu bulchee nagaadhaan nu bulchu.